Harree dhaltuu takka qabanii kana jaartiin gaa xiqqoorra dhaabbattee hoggaa dheettu inni harrittii duuba dhaabbachuu jira. Ani hin beeku waan inni godhu wallee harrittii huddufoorii ta'eensa wallee huddufoo irraa dhigu jira. Isin laalteetuma dhufuu buqqe hin geengaa makrajaa lafa keessee kaatee firraa deemte beekta. Akkasi gaa harrittii teenya takka gartee huddufoor qabdi huddufoorii irraa dhige yeen isaa beekta. Nama afurii saahiba jaan tokko moluudha qaba jaan tokko cittoo qaba tokko ijaa imimmaa yaasa tokko immoo furriidha yaasa. Kana isaan afran aduu keessa walitti dhufan. Waliin jaan ani sarraan tana moluu tiyya tana nama qodha. Atis imimmaan firraa naqin. Atis furrii firraa naqin. Dubbiin qacittoodhaa kana jabaatte beekta. Cittoon tana aduu keessa hoggaatan nama kakaati beekta. Yaa boo jeen arraan tana. Fiicha warraa boluuti warraa boluu tokko walitti dhufanii jeellaa. Akkana wal godhanii akkana wal godhanii akkana wal godhanii akkana wal godhanii jeeni beekta. Furriitis cinaa taa'ee duba. Yaa wati tana haasoftaa jeen. Har'a fi xayyaarri tokko dhufeetuma jeen asuma wuu. Hoggaa kana kamoluu qabuu jee amma aduun guddee miree aboo dubbiin tanuma ajaa'ibaa jee beekta. Kana jeen kan jimmaa ta'e wallaahi isin nama kabachiiftan jiru. Guutuu Channel Humna Oromoo Jabeessa Cina Dhaabadhaa. Gallay Nabi Khadiir yaa jima kanuuraa kamirqaanaa daftii daaraa keessaa haasota biyya keessaa yaa abbaa gaafaa nurraa qabi gaddaafaa korompiisni kooraan dhaabbata beerri qollaaf jala dhaabbata eessa yaatan jennaan gaara dumbulii akkana haa oduu duriiti waan isin jechuu fedhe guutu rabbii wal nu garsiise irraa Wallah alhamdulillah. Mee asii kun haadha manaa ni qabdaa? Hin qabu. Haadha manaa hin qabduumi? Anaa waa sii maamina irraa fudhadhu. Taate. Tabuutu bultii tee keessa si fayyadu. Taate. Ishiin saniis maal jedhaniin? Hinaaffaa jedhaniin. Hinaaffaa tana oduu durii keessa waan hin dhageenye. Jaldeessarraa namni waan kana fuudhee waan jedhamuun oduu dhageenye. Jaldeessi akkamii jennaan isaa haadha manaa qabu gubbaa hoggaa biraa deemu haadha mana isaa tan mana gahaa mana jirtu tan amanuu dadhabee intala hoggaa nan bobbaa deeme gartee namaatu si wajjin jira namaa si wajjin galaa jaani lakkee yaa abbaa mana kiyyaa wadala si malee hin qabu wadalla kiyya sumaa wadal biraa hin qabu Wadalli jetti amanuu dida kana duuba har'a si amanuu dadhabee wajjin bobbaa yaanaa jee akkasii wajjin deeman gaa bobbaa har'a na wajjin deemta jeeni osoo karaa yaaniitti gaa bishaan garba guddaa ciisu itti dhufan xaliila kana dheebotanii bishaan kan ni dhugnaa jiran. Anuu bishaan na barbaachisa jedhan. Hanguma karaa deeman kanaa isii tana amanuu dadhabeeti isiif dura buusee oofa. Innaa Shakkii innaa shakkii Innaa shakkii hinaaffaa keessa. Hinaaffaa keessa hinaaffaa bara layyaa nama itu jira. Allahu akbar. Akkasitti kaa duuba hoggaa bakka bishaan guddaadha gaan bishaan dhuguudhaaf itti gajjaani beekta. Atiin asiin na cinaan dhugii jeen. Kana hoggaa isiin gajjeette. Shakkiidhaaf na cinaan dhugi jedhani. Sababa wanni waaqa akkanaati. Akkasi kaa hoggaa isiin gajjeettu harka tokkoon lafa qabatee afaan bishaan gajjee hanguma kana ammoo dadhabee harka tokkoon hudduu isii qabee bishaan dhugaa beekta. Kana bishaan xaliila kana keessa suuraa isaa arge. Harka isaa illaa ka hudduu isii qabee jiru kana. Hogguu kana ka ilmi harreedhaa kunoo kana ilmi kana booda itti fayyadamu kanis hin qaba jee itti utaale. Jaldeessi akkasi lubbuu isaa dhabee jiran. Kanaafuu hinaaffaan tun badduudha. Waan hinaaffaa jaan tana haadha mana keetii amanuu si barbaachisa isinis si amanuu si barbaachisa. Waan hinaaffaa jaan tana ofirraa eegii siin jaa. Akkasuma quba qabaadhaa gaa'ii please. Namaatu nu geessu jira beektaa. Nama akkam boo? Yaadni ni jira miti na qofaa miti namni kan nu geessisaa jiru ni jira. Barnoota akka irraa fudhatan irraa haa fudhatan barnoota. Harreen tun fincaan Oromoo tolchitee bichi bichikii boodaatiin balleessitee jirti. Viidiyoon waraabuu keessaa agarree ammaas maali kaa namaan hayyee. Akkas jedhamu maal quba qabaadhu. Gurbaa tokkootu inni warra baadiyyaati. Seeree warra baadiyyaati. Jaartuma isaa tanaatu guyyuu magaalaa dhaqa. Inni magaalaa hin dhaqu. Akkasitti kan magaalaa dhaqaa oolan bire magaalaa dhaqaa oltii miti isin akkuma tasaa afaan amaaraa dhageesse. Akkuma magaalaa dhaqxetti. Indeen salaam na yoo tana. Akkasitti akkasitti dhageesse. Fi'ina isii baadhatteetuma waan bitattee karaa manaa dhufte. Hogguma ol seente kana indeen salaam na jettee beekta jaarsiiti. Allahu akbar yaa rabbi kiyya irraa jaartiin irraa eessaa afaan kanaa kana haala geessinee qaama gubbaan cinqii seewu cinqii seeneewu. Awwa seeruma xiyya akka inni godhe hiree bara hiruma xiyya akka inni godhe ittiin tatti boo'ee qaa. Hay hay Faatuma maal ta'e jenga amma kanaattee boochaa jenga amma. Maaliif isin hin boonye hiruma xiyya akka inni godhe ittee booche beekta. Nama dhaggeessati nama bakka sitti taasisu jiru hin boo'in jenna. Kana hanqati feeteen sii bitee dhufa. Nama mana biittee akkanumatti atuma abdii as turte malee waan faayidaa qabdu illee qabdu jette. Faayidaan naa faayidaan qabne jeen kan mauli. Na harkita baay'ee kun yookaan faayidaan qabne. Lola burroo. Eeqa. Hay satun qaalatiin akka maseeteen jee eeti jee gaama olii shamisa isaa kaayise. Haa takkaa umrii isaa magaalaa dhaqin bar. Dibicha fuudhee qonya irra darbatee mancaa isaatis fudhatee kute hara Dibicha dibicha isaa. Dibicha qonyaa irra darbate. Maal dibicha akkasin jenne bar. Haala dibichaa qonya irra darbatee Ayyoo. akkasin mancaa isaatis sarara kaatee Ayyoo boo. karaa jal'aabaa kutee jechuudha. Taana qawween jita warra kan nyaafate. Akkasin jal'aabaa dhaqee dallaaltichi tokko haa Oromoo arge. Gurbaa dibicha gurgurtaa jeen eenyuun gurguru jeen maaliif jal'aa biftee jeen waraaf hin gurgurre. Akkas tanaa kokkaa jeen anis maaf as dhaabbadhaa miti bitumaati. Hayyee haa eega jette maali gurgurtaa jeen afaan Amaaraatti ittiin gurguraa jeen afaan Amaaraa meeqa gurgurtaa jeen keentaala 5 jeen hanqaramatti gurbaan tokko dhage gurbaan Oromoodha hayaanii ha inni iyyaalanni si'eere akkasi qabeetuma hattuudha. Gurbarraa fuudhee hottu abbaa mana biraa kottu osoo naafti waliin galin jeeni gurbaa sossobee kuchiisechi achi kuchiisee meeqatti gurguretti isaa baay'een keentaala 5 haa jeen keentaala 5 maal afaan Amaaraa keentaala 5 keentaala 5 gurgurtaa'ee sidiin sii kannaa sidi fudhu jeen hin ta'u 5 malee jeen beektaa. Ayyoo boo. Hayi akkami 5 malee hin taane Baasuma tuni isa baay'ee. Hin taane akkasi 5 malee. Si tanaan ni fudhatte si ta'u banaa ni dhiifta. Hayyii siitiif cinaa fudhatu hin fadhu. Si tanaan ammoo 4 fidi jee wuli. Kanaa achi nan dubbisin jeen beektaa. Hayyee 4 siifin kannaa qabadhu haa jeen abbaa. Hayyee naa kan jeen ilma kiyya. Hanqa kana jii jeen indeenoo salaam ነው amaanoo danaanoo jii jeen. Indeenoo salaam ነው amaanoo danaanoo ishaatu gurbaan qabatee dibicha haalatti kannee mancaasaa qonya irra kaatee kana garaa kutu. Abbaan dibichaa. Abbaan dibichaa. Afaan Amaaraa. Keentaala 4 bitate. Barka indeenoo salaam tanaatu keentaalatti itti fakkaatee. Barnaa galte. Akkasi kaammoo olii galu jira karaa manaa. Qaalitu garaa na dirree miti kana tanaattee nan beektu waan nan ta'e jecha akka itti kute. Hanqanamatti tokko dirree kan itti dhufe. Aboo yuuyyaa yuuyyaa jeen. Dhaabbadhu dhaabbadhu mee jedhe beekta. Akkasi dhaabbate. Eegi. Hayi ganama mana dhaqeetiin barshee dhabeeti. Jal'aaba kutteen dhaqee jal'aabni akkami jedhe beekta. Aboo jal'aabni irra oowwa jeen. Waan ati jette irraa hin bu'e. Waan amateeti gurguratta. Yoo ta'e irra dhaqabanne kaatee kanaas ati bar guyyaa biraa waan irraa geessisuuf hin qabdu jeen. Harruma dhaqqabadhu. Harruma. Hayyeenis inshaallaa yoo rabbi jedhee sa'a muraasa booda geessuun oolu hoolaa tokkoon qaba hoolaa saniin geeffadha jeen. Geeffadhu jeen maal tanaa haya taatee jeeggaa amma kote. Hanqanamatti mana bira dhaqee beektaa. Gurbaa hojii haasa'ee bira irraanfate gama maqaa. Waan afaan Amaaraa kati bichitu gurguruu dhufa kana. Afaan Amaaraa gisee irraanfatu. If booda deebi'eetuma bakkuma san dhaabbatee mancaasaa haa lafa diree olii lafa sana kana godhaa. Aboo amma jeen yoo yuuyyaa jeen beektaa. Hottu jeen maal awwaattaa miti. Hottu jeen itti dhufe beektaa maali yoo maaliif na yaamte silaa jeen beektaa. Boo waan hin siyaameef ni beektaati. Maa safaattaa miti waan fuutee fiti jeen. Yaa yuuyyaa keenya maal maan fuudhe jeen. Aboo waan fuute waan fuute fitii siin jeen. Ayyee. Barkaa inni waan fuutee tana malee maqaan beeku bara. Maqaan raawwata kaa'ee salaamni uummatte. Maali wanti inni hin fuudhe? Aboo ani hin beeku takkii mancaa kanaan sirraa kuchiisu takkii waan fuute fiduu. Wantummaan fuudhetummaan makayaan bayyu habara takka takka dhiise beektaa. Awyaa wallaan nan tuqu yaa obboleessa kiyya jeen qaamni barbaanna. Waan barbaadamu argamu. Hayyee barbaade kana barbaanna jeen. Akkasi qaama richii kan deemanii richii kan deemanii waan barbaadan barbaadanii raafan. Hanqanamatti eessumni gurbaa gawwaa kanaa dhufe. Ayyee. Abbaan dibichaa afaan Amaaraa gurguraa. Eessuma isaati. Hay hay boo gurbaa namaa kan godhu jirti jeen beektaa hamme. Maal eessuma kana donqororoo asuma nan beeku ana iyyaala kofoo gaasaa jeen maal yoo maaltu maal teessala. Sa maaltu maal teettee na gaafatta eessuma kiyya mee isuma gaafa dhugaa jeen. Waan inni dibicha gurguree dhufe akka kana fuudhee anuma hin gaafatin jeen. Boodi hatti hattu dadda hatti jiyyee gaamatti itti fiigee beektaa. Akkasii mitiiti. Eessumnaatti fiigamma. Ee hawli Ayyee. akkasii miti eessuma kiyya jeen innis. Waan sanii malee waan fuudhatti mutti hin jiru galtee. Maal ati maal ishaa dibicha meeqa gurgurte jeen. An bara sirraa deemachuun xiqqashochiin tarkaanfannee jeen. Anuma daaga bira ga'ee na yaame. Ati silaa maali maal gurgurte jeen gaama gawwaa kanatti deebi'ee eessuma silaa ati haa jennu maal gurgurte jeen dubbicha. Ani afaan Amaaraatti gurgure haa jeen. Aboo osuma irraa jeen amma. Osuma irraa jeen maal afaan guutatee afaan Amaaraatti gurgurette miti qaanyiidha. Akkasitti kaa'amuu hojii. Kottu namuma itti gurgurtu sun bira na geessi jette jeen. Ayyee. Nama asitti bicha afaan Amaaraatti gurgurtan san bira na geessi jeen. Eessumaa jaani quba qabaadhu kaa. Ayyee. Gurbaan kaanis wajji deemu jira. Akkasi kaammaan tana wajji jal'aa badhaqan. Hattichi hati bicha afaan Amaaraa gurgureef gurguru jira dibicha. Ayyee. Ka bitate kun. Eekaa. Ayyee. Akkasi kaamma walii eessumni fuudhee deemanii isa biraan dhaqe beektaa. Isaan akkatti gatii wal gaafatu jiru. Kun laal eessuma laal kun laal gurbaan itti bichitu itti gurgure kana jeen. Gurbaan itti bichitu gurgure kana gurbaan badiin balleessine ha badii balleesse daafkaa nu bira deemu kanaa barii jeen. Aboo gurbaa namarraa gabbuu jeen kaa isin. Ati kabajaan qabdu gaa isin deddeebisaa beeki jeen. Ayyee eessumaan jedha. Haya osee jeen eessumaan jeen. Ittiin dubbadhe. Isumaan na ajaa'ibsee wani. Hawaan namaa hin qabne takkatti namaa. Namaan haasa'ee fuudhee deemuun. Hattuu ilmoo hattuu kana jeen. Abbaa warra kiyya arrabsin kaa jeen anuma arrabsi malee amma gurbaan kaa. Waan akka siraan ta'e. Haya isin arrabsuu jeen. Akkasi qaama hattichi bira dhaqee gurbaan eessumni boo jeen maali jeen beektaa. Fidi jeen dibicha. Maaliif ifin fida? Hay yoo mi'a si afaan Amaaraa dibichi gurguramuu eegale jeen. Maal nana qeree jeenan. Magaalaadha. Isaatu naan jee. Aboo mee nuti jeen hattuu balaadha. Irraa fuudhee beektaa. Qarqara kana sin harkin jeen beektaa. Ati qarqara kana sin harkin jeen. Ishii ishee. Akkasii walaa afaan deemanii beektaa. Hanqaramatti saahibni hattuu dhufe. Saahibni hattuu yeroo dhufu. Ate እንዴት ነው? ሰላም ነው? አማን ነው? ደህና ነው? waliin jedhe beektaa. Akkas jeen. Eessuma mallattoo ilaalla afaan gurbaan deemaan kun na jedha haadha sana barkuma afaan kanaa jedhe jettee hirkate. Akkasitti eeguni us jeen akka kana gadi kabaratti gadi beektaa. Haye usee jeen daamma. Dibichisaa fudhatee manatti deebi'e. Akkasuma manatti deebi'ee yoo manatti deebi'u isiin beektaa suuraa tana gootii suuraa tana gootii jechuudha. Hogguu manatti deebi'u isiin suuraa tana gootuuf hogguu jechuudha. Maaliif jennaan akka aadaa Oromootti suuraa tana qaaliidha beektaa. Marqaa. Marqaan qaaliidha si galee. Akkasi kaama walii yaa'ii kadhachuudhaaf beeki qophaa'ee jiranii. Hudduudhaan taa'eeti jilba isaa kan harka kakaayatee akkasitti harka kana jilbara qabatee taa'a. Shuroo gootee fi dhadhaatti gootee fi fiddeef. Isaatiin qaalitti jeen shurummaan natti asiin deemaa tun maaluma jeen. Way maal taate irraa miidiyaa kiyya jettee beektaa. Boo maal taate naan hin jine waan hin tani beektaa. Shurummaan ati halkanii guyyaa natti asiin deemaa tun maal jeen. Akkasitti amma yaa'ii barbaadu jira bakka. Kabala kanaan deddeebisee dhiiticha kanaan gabbaasee deemu sagaal irraa jeen amma. Dibicha dhabe. Ayyee. Dibicha fidee jira isa. Ayyee. Dibicha eessumaa irraa fuudhee fi bara. Ayyee. Akkatti mana galuu halli barbaadu jira. Furmaata. Furmaata barbaadu jira. Akkasitti sababa shurootiin intala mana irraa baase. Akkasitti kaamilli isin kutte yaada tokko dhufeef. Amman foonumaan nyaadhaa'u guyyuu hiraanii shuroo subaanii shuroo wannummaan hundinuu shoroodha. Deemeetuma foon nyaadhu malee. Biddeena foonii nyaadhu malee. Akkasi kute. Jal'aa deeme 25,000 gurguratee dibicha. Ayyee. 25,000 gurgurateeti kutee harree tokkos bitatee harree kanaas harree dhaltuu bitee beek. Harrittii dhaltuu bitee. Ayyee. Akkasitti gaarreetti dhaltuu sanaas farreeffatee numa deemee. Harreen dhaltuun dubbii hedduu qabdi. Ayyee. Akkasiin bakka mana hoteelaa dhaqe. Mana hoteelaa kana isuma seenu jiru kana gurbaa Amaaraa tokko deemu jira. Isuma wajjin jala seene. Nama fitina barbaada beeku kan waa takka waan irraa himu hin beeku. Gurbaan seenaan isuma jala takakkaleetu isuma jala seene. Harrittii immoo bakkuma namni harkatti dhiqu sana tuubbuma sanatti hidheetuma gurbaa san jala seene jechuudha. Akkasi gurbaan gad taa'ee kaa maal feetetti beektaa? Andi gonfoo jeen. Anti jennaan gonfoo jeen innis. Akkasi kaa'uuni quccuma jettee beektaa? Ganfoo tana waan isin taate Hin beeku namni gurbaa xarabati gurbaa xarabati. xarabati. Itti manaa baase sababni isii tana. Eegaa gurbaadhaatu ajajatee firiinis ajajetu jira. Ayyee. Quccuma jettee beektaa? Quccu bal jeen gurbaadha jechuudha. Quccu bal jennaan gurbaa isin quccu isaa lameen quccu bal jettanii bire quccu bal jennaan quccu bal jeen innis isaan. Itti ta'a jechuudha isaan lameen. Waliin beekanii bar. Akkasii shoora fiddeef ka'a. Mancaasaa kan akkamii bira ta'a? Ajaa'iba kana bira ta'a. Walii jaartiin tun asitti nu jala daleetii jechuudha. Eeka. Akkasi kaa'amuu walii shoora fiddeef ni nyaati. Barga shooraan foonii biddeena fooniitti gara dhufaaf ta'anii malee jaalatee nyaatu hin jiru shoora mana dhiisee dhufe. Haa ta'u jaartii itti manaa baasee osoo Eeka. Akkasi kaa'amuu shooroo ni nyaate. Ammas kaa fixeeti nama afaan eegu jira gatti. Afaan namaa eega nama dubbatu gaa nama dubbatu barbaadu jiranii. Cammir jedhee beeka tokko. Cammir jedhee innis. Shooroo itti nyaate. Shooroon tafta kaabistee akka dhufeef. Laaleetuma gaama walii shooroo isaa ammas dhaabatee nyaatee fixe. Aboo hamee isiidhaan namaati sadaffaa hafidduu haa jeen. Sadaffaadhaas ni fiti jeeti gaama walii. Cammir jedhee beektaa. Shooroo fiddee fi dhuftee beektaa. Hayi. Saatiin dhalli qaalitti. Wantummaan shuurumaan natti asiin deemaa tun maalumaa jedhee beektaa. Minaal keettee beektaa. Eenyu minaaltiin jeen ka. Naa minaaltiin jeen kana irraa ta'u fayyadamu. Wallaahi jaartii tiyyaa mana kana keessa jira. Ayyee. Jaartii tiitam. Sababa shooroo tanaa dalagu. Eeha. Girgire isin maccaa kanaan isin mataa isin irraa mura. Girgirri nama kaa akkasitti. Askarri tokko ka Oromoo dhufe ka afaan Oromoo beeku. Maali maali abbaa maal taate jeen. Tasunuu maal taate naan jettaa jeen. Milishaa maal taate naan jettaa jeen. Sorry jeen. Milishaa. Akkasitti kaamu Haajaan ta'e maali yaa seeraa jeen. Haajaan ta'e moo jeen. Waan gurguddoo jeen. Jaartii tiyyaa mana kana keessa jira mana kana keessa gabbaaftan malee. Yookiin xina irratti lubbuu namaa baha. Jaartiin tan ta'e isin jirtu. Jaartiin ta'e maal keessa gooti. Laanaa beekaa jeen. Yuuyyaan maallaqa fidatteeti na duras dhuftee suuraan akka nu jirti. Suuroo mana dideetiin sababa suuratti isii tumee harree dibicha gurguree harree bitee maallaqa xiqqishoon foon nyaadha jeen dhufeesi. Amma koflan kaama wulii. Gurbaan kofle wulii. Gurbaan oromtichaa kun poolisii jechuudha. Bara akkasii miti jeen akkana akkana haajaan isaati. Maali jetteen gamma haajaan isii. Inni xibsii fedha. Shuroon fedhu. Ambar waan ijaatu seetiin cammir cammir jechu jiran jedhe. Seeree akkasi kaabboleessoo. Cammir jettee miti. Itti himee baree mawlii gurbaan foon fadha jee. Itti himu walii galanii itti koflan natti hin koflinaa jeen ishii isheene. Hayyama maallaqa nu as rakkaa hiikaa yaadeen. Maallaqa maali jeen isin maallaqaa gootanii wallaahi yoo barbaachisaa ta'e kottaa jeen isin hunda keessanuu isin dandaati. Suuroon mana kiyya akka jirti. Akkatti isin harreen tiisuma isaati asu jeen. Ammaan isiniif jedhe fa'a. Akkasuma isiniif jedhe abbaa jeen deem firaa deem jeen kalaas. Way sakkan godhatee hin jee jee gaafa horii dhiisee waan hayyee maxibsi isin yaa kan hin fadhu jeen garaa kamitti isin nyaadhe jeen gaabuni. Quufe. Reeta akkasi kaamuu horii harritti isaa hiikkatee itti tuqe. Itti tuqee barkakattee takka jira. Barkakattee mukkeen jechuudha. Iddoo galaanii boojara jirti isin tulluu lameen tana gubbaan meertee. Magartee. Magartee. Akkasitti kan galaana kana bakka galaanni baqeessanii akkasii geessanii fincaane godhee fincaane. Hogguu fincaanu harrittiin dura kutte. Gurbaa tokko ka afaan ka amaara tokko argeeti isaa jimaa gurratu. Gurbaa gurbaa jeen harrittiin takka asiin kuttee jeeni beektaa. Aawo bazii gaa jedhu wadal jeeni beektaa. Akkasiin akkasiin jeen dhabdee jirta ati dhaltuudha harree dhaltuudha. Si galtee? Eegummaan tun akka ajaa'ibaan nama godhu beektaa.